yabbadhe daawwitaan hinnu lafti walloo kibbaa qeerrichaan wal bareedanii qubaa sirbaa yaadaan garaa walloo farda koo yabbadhe imala jaalalaan inni qubate finfinneerraa ka'ee gahee kibbaa walloo daasittaan seegaa natti kottu maaloo ati siruma yoom talagooti dhufte akka qorra ganamaa nama gubda qorriyyuu natti qorrine guggubaa jira akka qorra ganamaa nama gubdaati mataan keeyyuu tola koof yoomna bira dhufte yookiin na gorsuuf yookiin na barsiisuuf yookiin narraa barachuuf yoom dhufte akkasumatti na jeequudhaaf malee amma mi maal ta'e abacaadha nan dubbisi waan an dogongore tokkollee hin qabu qubee takkallee kan an dogongore keessaan qabu waan nama dhibu garummoo takka kana silayyuu inaafa waan nama goone qabama inaaftu akka taate ijoollee baay'ee natti maniiru ati duruma maaluma gocha asitti shanyisii baasan hin jedhe kan na dhibe maaluma gocha nu bira dhuftee barattuu gaarii miti ati irratti barte ammantalatti inaaftuun kun akkan barumsa hin dandeenye irratti barte garumaafan sobee anuu barumsa hin danda'u bakka amma gadi baratteerta mindin irraa waan baratte garuu sobdeedhuma akka nama beeku wayii wannoo jetta malee otoo hin beekiin suma kana na aarsaan ammoo addunyaa kana irratti wani na aarsu isa akka kanaa malee hin jiru namni beeketillee dhuuf akka abbadee waan rakkina qabu takka ana garuu baakishna biraa deemee annan qo'adhaan irraa deeme bakka nama nageessumaaf dhaabbatta ammaati kamu ko silkii goggogdee dhaabattee hafte maal jechuudha kunam oye garu maluma fura kon qawunaari nana riyaa keeti waan ta'eefi maal gocha asitti shanyii baafattee maal gocha dhufteetti abaaruu dhiiste kottu waan hin danda'u hundaa siin barsiisa siin qo'achiisa dhugaa akkuma koo kana namni biraa dhufee abacaa daddanaa dubbisatoo jedheeti hin dandeessu garuu darajaan qabaa jetta namni darajaa qabu yoom akkas ta'e beeka takka abacaadaa akkoo ijoollee daa'imtuyyuu hin dubbistati garuu nama abacaadaa dubbisee hin finneedha aa jettee caa jetta kanaafuu kottan isin barsiisa waan hundaa isin qo'achiisa rakkoon qabu malee akkanaan rabsituu miti kanan si bira dhufe yookaan immoo sitti kolfuuf yookaan namatti baasee siimuuf miti akka ati yaaddu kana hinaaftus mitan kanaafuu waan hin danda'u hundumaa isin barsiisa. Mitoleti yako leko ya mate Dawi flafa walo farko ya mate Dawi taninu lafti walo kipa Erichan wal barega leko basiba Ya dangara walo farko ya mate